Booda dubbanna mee qosi dubbanna. Ayyee. Mee sheekha sheekha dabarsaa. Mee Ustaaz Umar. Ustaaz Umar kottaa. Ustaaz kottaa bakka kana. Sheekha. أستاذ عمر السلام. Kunoo dubbisaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jarjarra waan jirruuf keessumoonni keenya baga nagaan nu dhuftanii madarasaan itti argamnu kun madarastu Bilaal Islaamiyyaa jedhama. Madarasaan kun bara kudha amma 35 dura hundaa'e. Hundee isaan madarasaa kanaa abbaa keenyaa fi ustaaza keenya Umar Abdullaa Gaalib Sheekh Ustaaz Umar kana ture. Madarasaan kun gaafa dhaabbatu asitti mika dhaabbate. Madarasaa dura karaa qabrii jalatti aliif baa ijoollee qaraa sun eegale. San booda muka jala barsiisuu eegale. San booda faslii hulaan qabnetti nuti baranne. Bara 1989 eegalee anis achittiin baradhee ana dinaan kun asi baratee ilmaan shaahmiin biroo hundi asi baratanii madarsaa nama hedduu uume. San booda faslii 8 san takka takkatti deemaa dhufe. Eegasii dachii asi bitateeti san keejii qofa godhee takka irraa eegalee hanga kutaa 12 asi barsiisu jira. Akka gartan kanatti biyuldingii 4 qaba. Kana duubaanis as duubaanis dachii banaa qaba. Madarsaan kun amma barattoota 1309 qaba. Barattoota Islaamaa. Kana keessaa parsantiin 15 ilmaan yataamaa bilaashi barsiisa. Madarasa Islaamaatii waan xiqqoo kafalchiisu jecha barataa 241 bilaashitti barsiisaa jira. Walitti qabaan boordii madarasaa Yahyaa Jaanii ni isa. Adnaanis miseensa boordiiti, anis miseensa boordiiti. Mahamad Yusuf namoota hedduun as jiranii. Daayirekteerri Abdii Ahmad isa qal'aa kana kunoo kofiyyaa qaba kanas beeku. Kana Ustaaz Umar waan itti yoo qabaate carraa isaanii kanneetiin karatti aanu deemna. Abshir. Akkasi baga dhuftanii nu agartan jenna. Maasha Allah. Akkana ol jennee takkitti Suuraa takkatti kaane. Maasha Allah. Namni heddummaatiin alaal suuraa gaajaa namni hanga sheekan kan Nama nu rattabuun arganne nu balleessaa jirti suuraan nu. Rattabna. Tartiibatti deebisi nama. Ayyee. Lafa san Sheekh Amiin faan jala deemanii koree wajji dirqii meeqa fuudhanii gariin irratti tumamee gariin irratti hidhamee akkasii rabbiin dhumarratti kulliyyaa taatee sheekha keenya Sheekh Muhsin tajaa rabbi isaanii akka waan kana kana ijaaranii as jiranii itti aanaan pirezidaantii majlisa Dirree Dhawaa Sheekh Aliyyi faan mu'assisa bootaa tanaati. Ammallee mudarrisa faslii qabanii ijoollee barsiisan. Ijoolleen tun diploomaan eebbifamti. Sheekh Mahammad Nuur kan amma sira asfatsaamii majlisa keessa jirus as barsiisaa Ustaad Nashaat Mahammad Sheekh Muhsin warreen jaamiyaa garaagaraa irraa eebbifaman as ijoollee sana barsiisanii warri asii baratti amma barachuu jiru nama 135tti as jira. Kanneen keessaa Gujii jira, Booranaa jira, Wallaggaa jira, Illubbaaborii jira, ijoollee karaa Baabbilee fi naannoo Somaaliitti dhuftuu jira, Darraa jira, Mattuu jira, Arsii jira, Baalee jira, godinni Oromiyaa tokko adoo nafin Somaalee naannoo kanaati hojii asii barachuu jiranii ijoolleen asii barattu asii bulti. Iddoon manni isin gartan kun iddoo bulmaataati kan xarafarra jiru kun guututti. Lafaan qabu jecha xarafa xarafa goonee as bulti, asii nyaatti, asii dhuyti. Iddoon itti baratan kanneen fasli ilaal. Kanneen fasliidha. Harraa gadii kun laayibirariidha. Koolii kun maktabaa. Mana asii kana kilinikaaf ijaarame gaafa san. Kilinika kaduubaa gartan kun masjida. Ilmii sheeka majlisa barsiisu as fidaniiti. Ulamaa'in tun ijoolleen asitti qalamaan qaraatuun irra hedduun hundi isii huffaata. Akka ammaas majlisa qacoolla qaraatu sheeyni birriin kafalameefi as keessa manni kennameefi asii nyaatee dhugee sununa asii barsiisa ijoollee sana. Guyyaa ni baratan halkaniif subii booda sunana baratan. Ijoollee yeroo lama eebbisnee takka amma eebii yeroon dabartee eebba torban kanatti jirra. Ta'ee eebbifamte immoo madarasoota Oromiyaa keessa jiranitti barsiisaa jiranii. Nama garii immoo asitti hambisnee ijoollee qabxii bareedduu qabdu akka asitti barsiisaa ta'aniif sunana barachaa jiranii. Iddooleen san iddoo kaafteeraati gamni olii sanii asuma nyaatanii. Barana wanni xiqqoo adda godhu maahanni kun mana daabboo hamataa isaati jaarratee barattoonni asitti baratu kun daabboon maallaqa hedduu waan duraa baafteef daqiiqaa alul kheyriin fiddeen asuma daabboon godhamtee fi asin nyaatanii. Sheekh Abdulaziz faan kan majlisa hojii jiru miseensa boordii maada kanaati. Anu wali qabaa boordii maada kanaati. Adnaanis miseensa boordiiti. Sheekh Amiin faan warra waan kana dhaabe dachii sana yararraa fuudhee asiin gahee maada kana amma barattoota 135 barachuu jiru jira. Ka eebbifamuuf waa hunda fixate 25 jira. Fixatee eebba qofa 35 bara dheengaddaa kan hojii namni 35 eebbifamuu qofaatu hafee fi bifa kanarra jira mahanni kun eela mataasaa barana dhaabni DRA jedhamu Development Relief Association Hassan Abdul Faan mooraa tana keessatti piroojeektii goonee bishaaniif akka rakkanne eela mataasaa mooraa tana keessa kunuma bakka tana baafne as jira kana fakkaata gaa inshallah. Bal'inni lafaa kaaree 32,000 xarafa xarafatti waan muramee jira kaaree 30,000 walumaa galatti. Bal'inni lafasaa kaaree 30,000. Barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Kana bira dabaree ijoolleen ganda kanaa quraana garaayisuu jalqabnee jira sheekha. Ijoolleen gandaa warri as jiru kun hufaaza waan ta'aniif maqriba shaayidduu ijoollee gandaa warra bilaashitti asitti baratu jira. Tokko eebbifne dufaa tokko eebbifne dufaan lammaffaa fixatteeti eebba eegu jira. Dufaan duraa eebbifne. Sadi. Amata sadi. Diploomaadha. Hay amma salaata namni salaata dhaabbata. Salaata deemu. Hay namni salaatan haa salaatanii gaa namni magaalaa haa salaatu. Namni magaalaa salaatuun dhoowwite. Ni galme. Xumurree miti. Jazakumullah. Dirree idaa laallee madabarra. Deemu kasalaanni dabruu jira. Warra nuun deemu kasalaanni dabruu jira. Sheekha uummatni amma nageenyaa kuni hedduu dadhabsiise. Dadhabsiisnee jirra. Uummata kana bifa addaatitti dhaabdanii galatoomaa jettaniin malee hedduun waliin. Maasha Allah sheekh. Qacoola jennaan hoteelatti. Saniifuu haa gallu. Mudirri Sheem Hosinii. Sheem Hosinii. Mee barattoota kana ogu takka footoo akka baratanitti dukkanaa'ullee barattoota kanaa wajji foota sheekha isan sheejii. Barattoonni bichaan sheekha jiru. Barattoota bichaa asitti ol naa qabi. Dhaabachuu ol deebi'a ol deebi'a. Sin ziyaartan. Ijoollees barattu naannoo garaagaraatti dhuftee suuraa sheekaa wajji kaatan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dirree magaalota biyya teenya keessa argamurraa wanni adda godhu takka dirree iidaa ta mataa isii qabaachuudha. Magaalaan irra guddaan masjiiduma keessatti mooraa addaa mooraa bal'oofaa qabaachuu malee dirree dhuunfaa ta iida qofaa amata guutuu teessee iida qofa gara hektaara 6 dhiyaate. Kaaree 59 fi tuqaa wahii gara hektaara 6 dhiyaatti. Tunis gaa yeroo mootummaa bulchiinsa Abdulaziz ambaasaadar Abdulaziz yeroo san kannamte achi as gaa musliimoota harkaa qaba. Ciida lamaan irra sagannaa fuuldura immoo karoora bal'aa qabnaaf inshaallah jijjiirama dhufee wajji dirree tana gaadhu laaltanii miila barakaatiin irmaajjachuu barbaanneeti. Saniif inshaallah tana booda galatoomaa hedduu isin galatoonfannaa hanga dadhabdanis dhiifama nuu godhaa gara manaatti amma garumaa hoteela addachaana hoteela namoonni karaa manaa deebitan manatti amma booda hoteela namuu achitti maa jettan doktor inshaallah bifa saniin goolabnee sheekni yoo haan dabalatti jiraate. Achumatti himtan malee kun amma waan daddarbatanii miti. Qissaan isaa dheeraadha. Ni gallabeena. Tartiiba jalsa. Alhamdulillah amma teenya argaa jechuudha kaartaan harka islaama jira. Akkasuma qofarraa beekaa malee wanni sii dheera. Alhamdulillah. يعني الليل akkasumas